Wayyaadha maammoo kiyya. Tanumaaf hin bargaffaa keessa deemee bakka makiinaan hin deemne si fide. Duraanuu taluma kanaan waliin nu gara galche. Mee achii sin. Abbaa Mahammad. Aboo Abbaa Mahammad na kottu kamee osoo gandii warri iddaa nutti hin dhufne tun na qaaneessuu deemti. Tanarraan tana maal sadiin nama yookaan jaanii miti an jaattiin irraa lafa kaa'u ta'a. Kana gurratti hin qabu jalan qabu haa. Shari'aa yoo ta'e ilaal an du'eetumaan bada malee intatti akkuma aadaan naa heerumu beelloo kaattee laa beelloo balloo jettan balloo kaattee eegaa akkasiin naa heeruma qabdi malee an rakkootti hin dhaqqabu. Beelloodha. Intaloma Islaamaa takka beellootti keessa. Yaa bada gumnitti. Eessaa fidde ati? Ilmoo xiyya karaa faallaa kan nu. Kanarraa ofii mana kana. Akkuma ajaa'ib xorooroon akka inni godhisan filachuun deemta. Harree harree. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل، صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة. Dabalata viidiyoo akkanaa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhaa. صياما دعاء. Akkasi porora eega qeensa naa rifeensatti akka intala eega intala abaluu ta dhiyoo tana kanneen yoo taate malee shari'a hin qeebaluwan. Hai, sa'aati ganda keessaa maal taate sheet hawlii kajaanii ganda keessaa haasa'u sun intala isaa tokko si kennee ta'e diin intalli ta'e bareediin intala ta'e caalti intala isaan caaltu. Inni caalti. Bar jaarsa kee kana dhamaadha akkuma fedhan mariitti godhan. Kaka Oromoo itti aanu fitiri. Dhufe gaa diinni kee. Oomee seeni hajaarsan. Har'a ganti shari'a kana yaa intala gaayii an haataa malee hin taatuun jaa. Mee ati waan jettu haa ati kalkamtu si ta'a. Ani ammoo intala tiyya diin islaam malee hin kannuu jaa sunna ergamaa rabbii irratti hin kannadha. Ati eessaa fidde intala tana sa? Tiyya mooteeti. Intala tiyya kun tokkoora na sossobi. Diinaa jama haafu kofitti. Ee hin ta'u amma haadha eeku yoo gartee karaa aadaa yoo ta'u baatte ammaan tana naaf hin adda dhaabban akka intala abaluutti. Loli loli inni nuu sinii kun loli loli. Ayyaa laal wallahi tafaatee tana gadi dhiisu wallahi faatee ee yoo gartee kanatti kala qororoomo. Qaaneessuu deemtu namarratti. Bo Abbaa Mahammad. Aboo Abbaa Mahammad na kottu kamee osoo gandii warri iddaa nutti hin dhufne tun na qaaneessuu deemti. Tanarraan tana maal sadiin nama yookaan jaanii miti an jaattiin irraa lafa kaa'u ta'a. Akki jaatti ni kini Abbaa Mahammad ammaan tana dubbii isin ilaalla. Akkuma shari'aan jettutti akka shari'aa isinii kennina. Intala teessan akkasuma kennaa jennaan gaa. Shari'aa waan jaamu gurrarratti bahin Faatuma. Tana hin dhaga'u tana gurratti hin qabu jalan qabu haa shari'aa yoo ta'e ilaal an du'eetumaan bada malee intatti akkuma aadaan naa heerumu beelloo kaattee laa beelloo balloo jettan balloo kaattee eega akkasiin naa heeruma qabdi malee an rakkootti hin dhaqqabu. Beelloodha. Intaloma Islaamaa takka beellootti keessa. Yaa bada gumnitti. Eessaa fidde ati? Ilmoo xiyya karaa faallaa kan nu. Jaattiin kanarraa ofii mana kana. Akkuma ajaa'ib xorooroon akka inni godhisan filachuun deemta. Harree harree isaa qabitti balbii salmaati. Salaamu alaikum. Yaa faatee ta'e amma dhufanii mi laa waan sukkaraa waan asharaa hunda takka takka nuuf waan haadha hunda nuti hin dhageenyu shari'aa isheetichi kabiirii masgidaa bukuun innummaa nutti hirkatee masgidaa dhaabbatu laa akkaleeti. Sukkarriinis kiiloo 6. Fincaan shaakkoo irrachuu hin qabdu laa. Eegaa akkasi zeenii hoddamu kun waan takka illee ilaa gartee libaanata walaa uutii yoo abbaa gandaa dhageessami yoo akkas ta'e intalli shari'aa malee eegaa aadaa malee kan Abadan gadhiisati aboo. Intalti tun tasiitti mootii ija saboo ati abbaa mamma ati manguddoo ofiis si yaame. Ati isumaaf naa caqastaa gurbaa. Eh? Akkamitti narraa dubbatu haa wanti tokko illee hin jirtu inni kana. Hin taatu shari'ummaan kenna akkuma shari'aan rabbiin nu ergateen sanitti sheeninis dhufanii nu dubbataniiti akkasii geggeeffannaa jenna. Amma kaa nuti kaa akkuma shari'aatti fuuna jennee dhufne yoo akka shari'aatti hin barbaanne intaltalisee isinii hafa. Duuba yaa ganda keenya intala amata meeqa guutuutti laffaatee isin geesse wanni haadhalleen hin jirtu. Jinni waan haadhaan beeku sunna ergamaa rabbii irratti hin kanna malee. Yoo jiddan bakka kai nu gas haala intal zeedon haaftu intal zeedon. Hayaan isaan intalti teenya bareedu tasaanii oli heerumti. Sheekhan ijaamaa sheekh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal jira keenya maaf wal dhabdan? Maaf wal baddame? Yaa sheekha kiyya bar intala tiyya shari'aan tu wayina irraan baati eeqa intala tiyya akka intala abaluuttiin akka aadaatti ballootti naqadhee akkasi gartee heerumsiifadha malee hin dhaqqabu kaan akkana jaarsa qooroo kana wayi jala yoo arraan tana sadin na ekeetuma sheekha sumarratti as jirtaami adda ba'u. Sheeka kiyya ani karaa diin gartee karuma gartee sunna argama rabbi irra kan nannaan jaha isiin karaan kun hin ta'uu jetti beeka rabbiin jahu ka quraana rabbumaa si barsiise mee nu jiddu dubbadhu yoo ka'an sadii sadiitti deetiin jaatti irraa lafa kaa irraan tan sumarra. Jara keenya inshallah jannata numa feetanii misa numa feenaa mini hundina saniifuu gaa rabbal aalamiinni quraana isaa keessatti ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا جا namichaan ammallee ibaadaa tiyyarraa garagal zikriirraa quraanarraa akka rabbiin jeetti mallee hannatee fuusifatuu irraa namni garagale rabbiin ammallee jiruu dhiphootu maciishatan dankaa jechuun kun jiruu dhiphootu isaaniif jira jejjara sana ammallee hiyyummaan miskiinummaan isaan mana ebeluu dura ol seenna jetteetii wal dorgomtii jentu ammallee kanaaf namni hundinuu jannata numa feenaa miti kanaafuu yaa haadha Mahammad insha Allahu laal shari'aa irratti jechuudha ammallee akka jechuudha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam jiruun duniyaa tun ammallee Abdullahi ibn Umar qabaniiti kun fi duniyaa ta'i duniyaa tanarratti jedhiin akka nama imaltuu jiruu tahii jedhiin kanaafuu jechuudha ammallee takka akka nama karaa dabruu tahii jedhiin nu hundinuu imaltuudhaaf deemaa jirra miti saniifuu haa insha Allahu karaa kanarratti akkuma rabbiin ammallee nurraa jaalatu waan rabbiin nurraa jaalatu daleenii asirraa deemuudha qabnaan isiniin jaa jara keenya tanaaf jettanii waliin badinaa. Yaa faati egaa eega sheenii nu qabu sheenii yoo fedhe nu arraabetti himaate addee teenya hin nuti duruma duran dhaabbatin nurraa yoo tole numa jiru uummanni waan qaban qaban hin godhin. Yoo akkasi jetteetta jettegaa an silaa kayya karaa aadaa kana malee waan fedhuun je eebar silaa kaa intala tiyyarraa hin baatiin je malee amantiis waan jibbine dhuga gartee kaa booddeen silaafuu haa qaburuma meegaa karma fedhu. Sheekaa miti jaarsa hidhamaa kanaa si godhe amma nu nyaachisin namicha baalagitti teenya nutti hin ta'in haayi. Haya akkas taatu jaluma galla sheekuma jala galla. Haya taatu. Gatia wayyaa dhamaa makiyya tanumaa fi bargaffaa keessa deemee bakka makinaan hin dheenye si fide duraanuu taluma tanaa waliin nu warra galche mee achiisin waan nu geggeessi ijoollee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Raaji ta'arraatun ta duriin gargari. Bultiin mana islaamaa hin feetu gabbari. Meerre libaanannii soogiddaa fi uuxi. Hojjaa fasharrinoo maaf hambiftan quxxi. Hin dhageenye kolkoloo akka keessan kana. Jetti haati dubbii hidhii cicciniina. Akaakuuf abaabutti aadaa afran qallooti. Aadaan abbaa keenyaa numarratti hafti. Gaafa intala abaluu abaluutu maaltu hafe usiiti. Arra teenya taanaan gudiin nurrabbaati. Antanan dhagayu gurrarra nayyaatu. Aadaan abboo keenyaa hafuun numan taatu. Jettee harka dhoytii haati mikinaata. Ustee taa'uun dandeessu afaantu nyanyaata. Mandaraa godhatee ati nuuf dubbadhu. Tan nuti dhoysine ati nuuf gaafadhu. Takkanaa tun dhugaa abaarsuma qabdi. Biyya jirtu hunda keessaa yoom dhabamti. Taa'i ansiin gorsaa yaa haadha Muhammadi. Akkam ta'uu jiraatta hoggaa seente laaddi. Qabrii gadi hin buutu aadaan asii hafti. Aakhiraatiin balleeysin tanaan dagamteeti. Aakhiraatiin balleeysin tanaan dagamteeti. Isaanii wajjin turtii gaarii.